والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilmaan Abbaa Jifaar, ilmaan sanyii biqilchu, nafti isii mootii biqilchu, irra deebi'ee assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Jimmaan dhaladhee osoo hedduu duniyaa tana gubbaan turin biyya Baaleetitti dhaga'e. Jimma, Baale, Wallagga, Arsii wanti jedhamu lafa malee lafee miti. Lafatu nu gargara malee duumessa tokko dhuyna. Lafeen keenya abbaa tokko irraa biqile. Qadara Rabbii taatee faffacaanee ardii tana layni nu jidduu yaa'ee adda baane malee lafee takka, lafa tokko. Baga naa jiraattan, irra deebi'ee assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Itti aansuun sargiin, ciini, waliimaan guyyaa har'aa waliimaa obboleessa keenya, sargii namni nama fuudhu yookiin intalli dhiiratti heerumtu osoo hin taane, sargii seenaan Abdul Haliimiin ofitti fuudhu guyyaan har'aa. Kitaaba barreessuun hojiiwwan birootiin wal adda. Namni kitaaba barreesse, namni kitaaba tokko ummataa gumaache yookiin kitaaba tokko namni lafaa ka'ee sii kenne, umrii keetii irratti umrii lammaffaa dabalee sii kenne jechuudha. Sanumatti fudhatta. Kitaaba barreessuun hojii birootiin wal hin madaalu. Warroonni lafeen isaanii lafa seente, hayyoonni gurguddaan ardii kanaaf seenaa hojjetan, wanti qoma yookiin laphee ummata biyyee uffatee keessa jiru har'a kitaaba keessatti argama. Namni waan qaamni sun fudhatee lafa keessa seene dubbisuu feete, kitaabuma adda qabdee dubbifta. Awwalli wal dorgommiin jalqaba ilma namaatii fi malaa'ikaa jidduutti gaggeeffame yookiin qubattoota pilaanetii xiqqoo tana, dachee tanaa, fi warra samiiwwan keessa qubataniin jidduutti gaggeeffame wal dorgommii miilaa, wal dorgommii birrii osoo hin taane, wal dorgommii ilmii, beekumsaa ture. Nabi Aadam bareedumaan malaa'ikaan caala. Nabi Aadam jabeennaa fi fixnatii humnaan malaa'ikaan caala. Wanti Nabiyyallaahi Aadam malaa'ikaa ol tahe maali? Ka malaa'ikaan isa caala bareedu, isa caala miidhagu, isaa sujuuda buusisiise al-ilmu, beekumsa. Har'a beekumsa santu tarree goototaa, tarree warra seenaa faana dhalootarra Abdul Haliimiin galchee. Gizee tokko Allahu Akbar naa jedhaati. Baga gammaddee, baga galme seenaa keessa seentee siin jedha. Kitaabni har'a barraa'e kitaaba saayikolojiiti miti. Saayikoloojii nan kabaja. Beekumsa. Kitaaba waa'ee daldalaati miti. Beekumsi daldalaa fi ekonomii lubbuu keenya nan kabaja. Garuu kitaaba har'aa wanni adda godhu, mootii guddicha ardii kanaa, mucaa xiqqaa waggaa 40 jiraate, waggaa 2 fi baatii 5 fi guyyaa 4 qofa bulche, ka garuu moototii jaarraa jala bulchanii olitti seenaa dalagee, listiiwwan zulmii cufee, caasawwan zaalimaa caccabsee fiigee, laga goge, laga namoonni keessaa goge, laga bishaaniitti miti bara, laga namummaan, safuun, rahmatummaan, gara bal'inni keessaa goge lagatti deebisee bishaan akka ofiitti yaase, gadaa hijiraa Nabi Muhammad irraa mucaa xiqqaa waggaa 61 dhalate, waggaa 40 qofa jiraate, gooticha, mooticha, fakkeenya bulchiinsa gaarii kitaabichi har'i jedhamu. Kitaabni kun har'a Umar ibn Khattaab kitaabaan, Umar ibn Abdulaziz kun kitaabaan barraa'ee kabajame osoo hin taane, kitaaba kanatu Umar bin Abdulaziz hin kabajame har'a. Kitaabichi kunuu ka inni mi'aawee, ka Rabbi gatii itti godheen, ka Rabbi ulfina itti godheen, kitaaba kana Umar bin Abdulaziziin hojjetamuudha. Eessarraa ka'e beektu? Nama wahiitu ture biyya Makkaa keessa. Dheerina irraa yoo ta'a waan dhaabatu fakkaata. Rifeensa matarraa hedduun qabu. Akkuma tasaa osoo walitti dhuftanii yoo Rabbi si baase malee surree kee keessa fincoofta. Argaan isaa qofti qoma kee hargufuuf hin ga'a. Qalbii kee sansalaa itti buusuuf hin ga'a. Namaa miti, malaa'ikatu sodaata. Jinnitu karaa inni bahu hin baane. Ibliisitu gaaddisa inni jala taa'u hin teenye. Nama bira dabree laga Abbaayitti xalayaa barreesse. Lagni gogee jinniin qabdee guduunfinaan, yaa laga kana, yaa tuubara kana, diddu haajaa tokko sirraa hin qabu, garuu jinniin bishaan san guduunfitanii irra taa'u jirtan yoo battalatti ammatti gad hin dhiifne wal agarra jedhe. Xalayaa fuudhee kaardii keessa kaahee, kaardii kana laga Abbaayitti darbaa jedhee, laga Abbaayitti darbanii bishaan guyyaa sanirraa bahee dhundhuma 14 ol dabale. Ka osoo inni lubbuun jiru jannata inni galuu deemu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam argan, Umar ibn al-Khattab. Dubbiin Umar bin Abdul Aziz dubbii laaftuu waa'ee Tiraamp irraa haasa'utti hin jiru, waa'ee Puutin, waa'ee Joo Baayidanii miti kan har'a haasa'u jiru, waa'ee Waashingitan miti, Maayikil Jaksan, Jetlii, Jaak Chaan, waan nuti qoshaashaa fiilmii keessaa fi gargaratti ilaallu miti. Har'a kun goota original, goota fake miti, fakkeeffataa miti. Hayyuu googiliin afuufamee miti. Hayyuu dhugatti ilmiin qoma isaa, jismi isaa gadi seente. Umar bin Abdul Aziz eessaa kaate beektu dubbiin isaa? Halkan tokko Umar ibn Khattab gadaa bulchiinsa isaa keessa ummata isaa to'achuuf khaadima isaa Aslamiin qabatee ba'e. Lafti halkani, dukkanni Madiinaa fudhate. Ummanni rafee jira, karra ofii cufate. Umar garuu halkan yoo rafe aakira jalaa miidhama. Guyyaa yoo rafe ummata jalaa miidhama. Hoggansi maal akka ta'e, bulchiinsi maal akka ta'e, aangoo ummataa ofitti fuudhuun maal akka ta'e galteef. Umar aangoon, bulchiinsi, hoggansi, mootummaan ta'uun badhaasa osoo hin taane ba'aa ta'uu isaa gale Umar ibn Khattaab. Halkan Madiinaa keessa osoo naanna'u dadhabee, umriileen deebi'e, dulloomellee, gara akiraatti achi dhahaate. Umar manguddoo ta'aa jira. Dadhabee ulee isaa lafa kaa'ee girgiddaa mana tokkootti erkate. Aslam bira taa'a. Girgiddaa manaatti erkatee osumaa inni ciisee xiqqoo rafuuf ta'u, sagaleen seenaa tokko mana keessaatti gadi lallabame. Sagaleen maal jedha? قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها. Osoo abbaan of hin beekne, Rabbi waan ati jechuu deemtu jechuu deemtu beeka Rabbi. Umar mataa isaa san kawaamee qabaadhaatee girgiddaa sana erkisee, girgiddaa biyyee simmintoon hin ijaaramnetti erkisee, carqii ofirraa hin qabu, mootii biyyaati ofii. Huccuu tokko yoo miiccatu haga huccuun sun goydutti manaan ba'u. Hin nyaanne qabeenya uummataa. Kaaznaa isaa birriin uummataa hin seenne. Gaafa tokko khutbaa sa'aatii dabarsee fiigaa dhufe Umar. Maa turtee jedhanii, uffata tokko qofa qaba jedhe. Inni na jalaa citee osoo isa hodhadhu sa'aatiin na jalaa deeme, dhiifama naa godhaa Umar. Salafni tokko waan jedhu, فوالله, Rabbitti kakadhe, Umar ibn al-Khattaab isaa minbarra dhaabbatee khutbaa godhu, carqii inni ofirratti hodhe Iddoo 17 lakkaa'e jedha. Iddoo 17. Har'a kopheen kaalsiin gosti meeqa, jaakkettiif surreen kootiin, biffeen dadhabee, saaxiniin dadhabdee, liwaacii liwaacii jijjiirataa jirra bira dabre. Liwaacii beeytanii, liwaacii jijjiirate. Umar ibn Khaxxaab huccuu tokko qofa qaba duniyarraa. Kaan irraa haasa'uu deemu gootichi guyyaa har'aa ka dhaloonni kun irraa hubachuu qabu, waa barachuu qabu. Girgiddatti irkatee osoo ciisu intalli takka mana keessaa haadhaan wal mormiti. Yaa intala tiyya, ka'iitii quumii famzuji allabana bilmaa, bishaanii fi aanan san itti nuu naqi, bishaan aanan kanatti bishaan itti nuu dabali. Aanan baay'atee barakatee, maal barakate immoo? Hin barakanne bar. Aanan hin baay'ata malee hin barakatu. Wanni haraamaa ni baay'ata malee hin barakatu. Hoomacha galaana bahriiti. Ijaan laaltu guddaadha, bira geettu zeeroo. Ka'i itti naqi bishaan kana. Nuuf haa baay'atu, tirfiin isaa jabaan kiisa keenna haa galu jettiin. Yaa ummaa, amaa sami'ti al-yawma munaadiyan. Yaa harmee too, har'a hin dhageenye lallabaan Umar magaalaa keessa deemee namni har'a irraa jalqabdanii bishaanii fi aanan walitti dabaltanii gurgurtan adaaba yookiin qixaaxa laalessatu isin dhaqqaba jedhee hin lallabne jennaan, qumii, ka'i. Umarii maaltu as jira? Lallabaa isaa, waraanni isaa as hin jiru, ka'i. Itti ol kaati intalli. Wallaahi, Rabbitti kakadhe. Rabbii ummata keessatti isa gabbaru, isa tole jedhu, wayta kophaa bahu Rabbii sani hin ganu jetteedha. Yoo har'a Umarii fi waraanto waraanni Umarillee nu bira jiraate, farabbu Umar yaraana. Rabbiin Umar ibn Khaxxaab nu argu jira jette. Allahu akbar. Intalli waytuma san tasgabboofte haati. Manguddoodha dullatti. Umar hirribni fudhatee ture awwala. Jecha kana dhageennaan girgiddarraa as ka'e. Yaa Aslam jedheen. Iddoo mana kanaa mallattoo itti nuu godhi. Ganama itti haajamaa jedhe mana kanatti deebi'uu barbaada. Lafti hin bariite. Umar ibn Khaxxaab ijoollee isaa walitti qabe. Ijoollee sadi qaba. Aasim, Abdallah, tokko Aasimiin qaba. Walitti qabee ijoolleedhaan, ijoolle, isin keessaa namni fuudha barbaadu jira? Intala takka arge jedheen. Intala san akka isiin jaarsa hin qabne adda baafate, intala eda jecha seenaa dubbatte san. Yoo Rab Umarillee nu argin, Rabbiin Umar nu argite isin jettu san. Ba'da sanii deemaatiin ganda akkanaa dhaqaa jedhee ka'ee wajjin deeme. Aasim natu fuudha barbaada jedheen. Akkuma dhufee balbala itti dhadhahe Umar. Gadi baate manguddoon hin rifatte. Qalbiin isii kurrummeeti, maali Umariin maaltu as fide mootummaa biyyaa jette. La hin rifatin, of tasgabbeessi jedhe. Intala teessan eda osoo magaalaa keessa naanna'ee ummata to'achuu jiru dadhabee girgiddaa mana keessanitti irkadhee jecha tokko dhagahe, intalli teessun jaarsa qabdi jedhe. Lakki, hin qabdu, hin qabdu jette. Intala san yookaa Rabbiin gadaamessa isii keessaa nama seenaa hojjatu, ummata islaamaa hafuura baafachiisu tokko naa baasuun oolu, intala san naa kenni jedheen. Mootiin biyyaa intala of ilma ofiitiif na kadhatee an didaa jette. Waytuma sani kenniteef. Yeroma sanni kenni godhame, yeroma san fuudhe Aasim. Aasim ka eenyuti? Ka Umar ibn Khaxxaab. Jara lamaan jidduu ijoollee lama dhalate. Lachuu shamara. Ijoollee san keessaa takka maqaan isii Asmaa jedhamti. Asmaa sanirraa eenyu dhalate? Umar bin Abdul Aziztu dhalate. Allahu akbar. Sodaan Rabbii ilma inni sii fidu laal. Ka ati mana keessatti dhukattee seera isaa eegi. Ilma duyda si kutuu miti. Ilma waa hatee haxirii namarraa utaalee. Ilma saffaa zinaa dhaabbatee. Ilma bakka muuziqaatti argamee, bakka sirbinaatti argamee maqaa si nyaatu miti. Ilma yoomuu ittiin of dhaadattu Rabbi sirraa baasa yoo ati har'a Rabbiin sodaatte. Qixxaan ati har'a daabboon bakkuma argitee nyaattu kun booda ilma san ta'uu taa'a. Daabboo kanatu daabboon haraamaa har'a garaa si seenu, buddeenni haraamaa har'a garaa si seenu ilma baalagee sirraa baasa. Aanan qulqulluu santu aanan tana fide. Umar bin Abdul Aziz tu dhufe, seenaa keessaa babba'e. Wama adraakum huwa Umar, nama sahaabaa dhaqqabe, sahaabaa keessa galu, Nabi Muhammadin hin agarre. Hijiraa Nabi Muhammad irraa sallallahu alaihi wasallam waggaa 61tti dhalate. Waggaa 40 qofa ture. Waggaa baatii, waggaa 2 fi baatii 5 fi guyyaa 4 qofa bulche. Kana keessatti gabaabsa isinii hima, seera bulchiinsa siyaasaan Islaamaa maal akka ta'e. Dur eessa ture beektaa? Dur, har'a ummatu iqra laa taqra. Duraan ummata iqraa ture, har'a qara'aan jiru. Namni awwala saamunaa huccuu miiccatan dalage ummata Islaamaati. Garuu har'a saamunaa Ajaaksii tokkocha kalaquu hin dandeenyu. Samii torbaffarraa ardii torba jala buune bara. Samii torbaffarra turre dur. Qaroominaan, bulchiinsaan, siyaasaan gubbaasan turre. Gaafa Qur'aana tuffannee guyyaa Jum'aa qofa Suuratul Kahfiin speakerii wal affeeruu eegale. Speaker wantaarba wal affeera Suuratul Kahfi. Yaa maashaa Allah, gaafa wayita mana teenyu miidiyaa siyaasaa, ka oduu, ka diraamaa, ka fiilmii ilaalla. Wayita manaa baanu immoo Qur'aana bannee balbala itti qollofnee baana. Gaafsan irraa buunee bara. Yaa Allah, mana itti qollofnee Qur'aana bannee, akka dubartii hixaana sandalii qabsiisanii balbala itti qollofanii deeman. Qur'aanni akkasuma ta'e. Har'a TV irra kaahee itti qollofee biraa deema. Guyyaa Jummaa qofa Suuratul Kahfi speakerii wal affeerra. Yaa maashaa Allah, gaafa kanarraa gadi buune beeki. Gaafa dur Qur'aanni qoma keenya sochoosaa ture, harrakna duniyaa wa zalzalnaaha, addunyaa tana sochoofnee bulleessinee ture. Gaafadhu Liibiyaa, eenyu si bane jedhaan, taquulu laka al-islaam, muslimuun, muslimuuna, muslimuuna. Jechoota seenaa qabu Yusuf Alqardaawiin dubbatu tokko jira. Dur tulluu guddinaa, tulluu beekumsaa gubbaa baane. Har'a garuu ardii torba dukkana, salphina, wal nyaachuu, wal qooduu, wal fixuu jalatti dachaadha. Gaafsan irraa duniyaa irraa arraagafamne. Gaafadhaa Turkii, eenyu si baneedhaan, taquulu Muhammad al-Fatih. Chaayinaa eenyu dhaqqabe? Umar bin Abdulaziz biyya Chaayinaa. Ispeeniin gaafadhaa, waggaa 800 eenyu si bulche jedhaa, ummata Islaamaati. اسألوا الهند والسند، اسألوا من ألفها إلى يائها. ألف الرا آفي هجا يات gaafadhaa duniyaa tana eenyutu shirkii, bid'a, salphina, zulmii duniyaa kanarraa eenyu qulqulleesse jedhaa gaafadha, تقول لك مسلمون. Ummata muslimaati sin jetti duniyaa. Keemistirii nutu fide, fiiziksii irratti nutu seenaa qaba, jeegiraafii irratti nutu taarika hojjete, addunyaa nutu qorate. Osoo saayintistii qorataa dachee kanaa ka jedhamu ka yeroo jalqabaaf Ameerikaa argate waggaa 400 dura, isa dura waggaa 800 dura Alidiruusiin kaartaa Ameerikaa lamaan lafa kaa'e. Garuu Ameerikaa isatu argate jedhan. Kolomboos, qabla Kolomboos, Kolomboosiin dura nutu kaartaa Ameerikaa lafa kaa'e dura. Seerota ittiin bulmaata ardii kanaa, dambii ittiin bulmaata dachee kanaa nutu lafa kaa'e. Jabeenya Cumariin zaalima falaxaa, rahmatummaa Abi Bakriitiin nama dollomame simataa, beekumsa Imaamu Ahmadiin addunyaa hafuura baafachiifne, addunyaa dhooqaa fi dhoqqee keessa turte baafne, bishaan samiirraa dhufe Qur'aanaan dhiqne. Ilma namaa miidhamee gara seenu wallaale, goda miskiinaatiif yataamaa taane ofitti as qabne. Jalqaba ijoollee Ahmad Shaakir namni bishaan laga keessa harkisee boombaan galche waggaa 800 dura ummata Islaamaati. Waggaa 1000 dura Faaxumatu, Faaxima isitu yuunivarsiitii nu ijaare. Waggaa 900 dura Abbaas bin Firnaas isatu dura xayyaara yaale. Ijoollee lamaan nuti Ameerikaa baynu waggaa 140 dura jaratu xayyaara oomishe nuun jenne. Dhuguma jara oomishe ammaaf. Garuu isaan dura namni akka xayyaara simbirreetti, akka shimbirrootti bararuu qaba ka jedhe Abbaas bin Firnaas. Namni dura lakkoofsa duwwaa, tokko, lama, sadii, afur haga sagaliitti kalaqee addunyaa kanaa kenne uummata Islaamaati. Fida nama biroo. Har'a WiFi har'a fayyadamnu, WiFi mana hunda jiru Islaamatu lafa kaa'e. Nama amma lubbuun jiru nama Islaamaati. Mataan keenya banaa ture gaafa Qur'aana lafa keenya qollofamne immoo Rabbi nu qollofin. Rabbi nu haa banu. Seenaa nama hojjetu Rabbi nu haa taasisu. Umar bin Abdul Aziz isa dura gurguddaa afrantu ture. Umar al-Muraqqaa, Umariin ka huccuu ciccittuu uffatee zaalima kukkute. Huccuu ciccittuu uffateeti zaalima kukkute Umar. Fa'akabba ala dhulmi fa'akabba wa kab caccabsee bulleesse. Abii Bakriitu ture. Rahmat qabeessa namaa. Qal'aa yoo inni huccuu ofitti as qabe malee uffanni irra hin dhaabatu Abii Bakri. Boqoon isaa waan inni bishaaniin bulu fakkaata waan nyaanne. Ganama mootummaa tahee galgala re'ee erma. Of gadi qaban. Angoo ambii angoo qabanne jedhaniiti gubbaa kana of hin ka'an. Ganama angoo qabatee guyyaa kana angoo itti kennanii galgala galee re'ee elme. Umar Abii Bakr Siddiiq innuu isa dinqisiifata. Abii Umar ibn Khaxxaab innuu eenyu tahee Abii Bakriin dinqisiifate. Gaafa inni du'u osoo rifeensa qoma Abii Bakrii gubba biqilte tahe maal qaba jedhe. Eenyu jedhe? Umar ibn Khaxxaabtu Abii Bakriin jedhaa bare. Yaa garja gatii jarri sun walii beeku. Yaa ulfina jarri sun walii kennu. Yaa tawaadu'a. Angoo qabataniif ummata duyda ummataa gubbaan deeman jarri. Hojjataan hojjataan ummataa hooggana hoogganaadha. Hoogganaan mootummaan hojjataa ummataati. Malee ummata hin hojjechiisu. Hojjataa ummataaf qaxarame. Ummataaf qaxarame. Ummata ummata qaxaruu hin dhufne. Ummataaf qaxarame. Qiyaamaa ummanni kun guutuun gaafachuu ta'a guyyaa qiyaamaa. Innakum satahrisuuna alayhaa wa innahaa satakuunu nadaamatan yawma alqiyaamah. Angoo tan argachuu irratti baay'ee haafoytu, baay'ee bololtu, garuu isiin guyyaa qiyaamaa gaabbii ta'uuf jirti jedhe Muhammad ilma Abdallah sallallahu alayhi wa sallam. Guyyaa wahiiti Abii Bakr Siddiiq subii salaatee dhabama jedhan bakka kana seenaa. Guyyaa hunda subii salaatee bakka kana dhaqaan beekan. Umar gaaf tokko Abii Bakrimmaan kun eessa dhaqa jedhee jala ka'e. Dhukatee isa dura dhakaa guddaa tokko jala taa'ee eege. Abii Bakri manguddoodha. Bishaan wahii waawiitti waraabee dugdarra qabatee dhufe Abii Bakri Siddiiq mootummaa biyyaati. Dhufee ganda tokko Madiinarraa bahee mana tokko ka kophaa jiru wahii seene. Yoo inni achi seenu edaa manguddoo tokkotu achi keessa jirti. Dulloomtee dadhabdee ija hin qabdu, ballaadha, namallee hin qabdu. Dhufeetiin laale Umar. Abii Bakriin jalaa dhokatee. Boodarra erga Abii Bakri bakka san dalageefii gadhiisee dabre intala sanitti ol seenee manguddittii san, Yaa manguddoo, Abii Bakri Siddiiq maal asii hojjata jedhe. Dhageessaa jetteen. Nama kana eenyuu isaan beeku ani. Eenyummaan isaa naan galle. Garuu adada lafti Rabbii bariitu hundaan bishaan naa waraabee, nyaata naa dalagee, mana naaf qulqulleessee na biraa deema. Ani ebaluu isaan beeku jette. Allaahu Akbar. Abii Bakr Siddiiq mootummaa biyyaa ta'uu wajjiin kana dalaga ture. Bulchiinsa maalummaa of gadi qabuu, haqa dubbatuu keessatti, qabeenya ummataa nyaachuu dhabuu keessatti, gaafii ummataa sirnaan deebisuu keessatti Abii Bakriin fakkeenya hin qabu, Umar fakkeenya hin qabu, Aliyyi fakkeenya hin qabu, Usmaan binu Affaan fakkeenya hin qabu, shanaffa irratti gootichaa fi mootichi seenaa dalage bulchiinsa keessa fakkeenyummaa guddaa qabu Umar bin Abdulaziz dhufe. Gadaa isaa keessa namaa miti re'ee fi yeeyyii walitti araaramtee, bosonaa fi ilmi namaa walitti araarame, hallaattiin samii keessa barartu quuftee, namni fuudha barbaadu jira, koottaa gara Umar bin Abdulaziz. Ummanni marti fuudhee ka fuudha barbaadu irraa hafee mallaqni namni daynii qabu, mallaqni gatiin namaa irra bahe jira, irraa kafalla eetin jira itti yaa'ee irraa guuratee dhaabatee dhabame. Ummanni Islaamaa erga haajaa fixate kiristaanaa fi ummata yahuudaa naa fida, ummata dadhabee hiyyummaan isaan fixxe natu gargaara jedhee birrii itti kennee, kiristaanaa fi yahuudaa mallaqa gadi naqee jiruu isaanii sirreessee daynii irraa kafale, manguddoo manatti mindaa isaatiin qallabee Umar bin Abdulaziz kiristaana yahuuda. Haadha huwa al-Islaam. Islaamummaatu kana. Boodarra maal jedhe? Homaa nafne namarraa. Nyaate martuu quufe. Uffate namuu bareede. Dheebuu bahe namuu dheebuu bahe quufe. Wanni tokko nafne yaa Umar jedhanii. Erga akkas taate qamadii garbuu fuudha. Nyaata tokko tokko hojjedhaa, daabboo bosona keessa naa facaasaa. Biyya Islaamaatitti, biyya Islaamaa keessatti ilmi namaa quufee bineensi bosona beelahe jettee addunyaan nun dubbatinii jedhe. Kana dalage. Madiinaa bulche jalqaba. Ergasii Hijaazitti achi tarkaanfate. Hijaaz irraa qabee Iraaqii Shaamitti gale. Mootummaa guutuu harkatti dhuunfate. Ummata duraan zulmii dalagaa ture aangoo jalatti kullii isii gad caccabsee, caasaa hunda diigee, caasaa adlii, caasaa ummata Nabi Muhammad ijaare. Ummata hafuura baafachiise. Duraan mindaan isaa diinaara kumaatamaan lakkaa'ama. Ka akkana nama hunda quubse inni waan burtukaanaa fi cinabaan bitatu dhabee jaartii bira dhaqee gaaf tokko birrii 2 naa kenni jedhe. Mallaqa 2, birrii 2 naa kenni, waan burtukaanaan bitadhu barbaada jedhe. Yaa Umar jette, mootummaa biyya hagana gahu ta'a Chaayina irraa qabee haga Sibiriyaan, Ispeen garanaan haga Adan, Yamanii gahutti, kana guutuu Afrikaa mara keessa seene bulchiinsi isaa. Ka osoo duumessi bakka fedhetti roobe wanti duumessi sun biqilchu magaazina Umar ibn Abdulaziz gala. Kana ta'uu wajjin inni waan burtukaanaan bitatu hin qabu. Jaartiin biyya guutuu bulchaa, angoo bal'aa kan harkatti qabataa birrii 2 dhabdee amma ati yaa Umar? Qaalat laha jennaan waan jedheen, birrii 2 dhabuutu naa laafa jedhe, qabeenya ummataa nyaadhee boru shanshalaata jahannamiin hidhamuu. Mucaan isaa xiqqaan guyyaa ciidaa ijoolleen uffata bitattee, ijoolleen Umar bin Abdulaziz uffata malee, uffata dur ciccitaan ciida deemti. Mallaqa duraan qabu ardii irraa qabee mana gurguree, mallaqa isaa baasee qabeenya Islaamaatti galchee, qubee qubarraallee fuudhee qabeenya Islaamaa keessa galche. Nuti ji'a 3 keessatti boqoon teenna waan killee fakkaanna, killee hanqaaquu. Ji'a 3 keessatti bokoynee guddanne nuti. Silaa kana ba'aadha waan ta'eef wantichi badhaasaa miti, qiyaamaa Rabbi gaafachuu ta'a. Kana wajjin gaaf tokko mana keessa taa'ee boohee, ijoolleen daa'imni hundi isa laaltee bootte, namni gandaa hundi wajjin boohe, dadhabanii irraa dhaabatanii. Umar boohee boohee haasaa imimmaan fixachuu didee, booda qabanii gaafatan. Rabbi sodaadhu, dhaabadhu jedhe. Maalumaaf akkanatti boossa jennaan, guyyaa qiyaamaa wayita namuu murtii argatee Rabbi biraa gara galu san, garri an gara galu gara jahannami moo gara jannataatu gaafii natti ta'e jedhee Umar. Ibaadaa Rabbii keessatti Beeytal Maqdis ni beeytan. Beeytal Maqdis ni beeytanii, Falasxiin. Namni wahii Beeytal Maqdis waan akka fooqii xiqqoo takka qaba. Jala taa'eetiin Rabbiin dakkaraa jira jedhe. Gubbaan isaa muka. Umar edaa nama wahiitu gubbaa sanis salaataa jira. Osoma an jala kana taa'u jidduu muka baqaqe keessaan, muka dhodhoohe kana baqaqe keessaan bishaan wahii natti gadi co'e jedhe. Xap xap narra jige. Bishaan gubbaa kana jige moo maali jedhee ka'eetiin gubbarra yoo an bahu, Umar bin Abdulaziz sujuuda keessatti boohee imimmaan isaa achirraa itti gadi jiga kana lafa jalatti jechuudha. Dalagan seenaa, hojjetan taarika, garuu uffatan biyyee, uffanni jaraa ka jarri biyyee uffatan sanii miti. Nuti garuu namni seenaa keessatti urgaahe gaafa biyyee jala seenellee dhajaahu, nama seenaa hojjetu Rabbi nu haa taasisu. Kitaabni har'aa kitaaba biroo seetanii osoo hin bitin 5, 6, 10, 20, 100, 1000 qabattanii baatanii ummata Islaamaati, ummata Kiristaanaati, nama hundaa qooduu qabdan. Kitaabichi kan barraa'e akka ummata Islaamaa qofaatti miti. Akka nama hunda bira gahuu danda'utti, laphee nama hundaa seenutti, eessa akka turre, eenyu akka taane, ilma namaatiif bulchiinsa jechuun maal jechuudha, namni bulfamu ka bulchu maal qabaachuu qaba ka jedhu kitaabichi of keessaa qabaa. Ulfaadhaa, galatoomaa, onnee kiyyarraa isin jaaladhaa. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Allahu Akbar.